Abiy Oromoo ganee Oromoo ajjeesuuf shira hojjechaa jira jettanii warri yaaddan laphee keessan sakattaa. Abiy saba kana maqaasaa jibbamasaa jijjiiruuf woo baay'eeti sa'aatii 2-3 rafee hojjechaa jira. Kabajamaa caffee kana fuulduratti qaamolee hidhatanii naannoo keenya keessa socho'an abaa'oo shaneen akka araaraan galu kabaja olaanaadhaan maqaa uummata keenyatiin gaafachuun barbaada. Amma waa'ee araaraa ni dubbannaan kaaninaan iskiriir yoo Oromoon tokko ta'e probleemidhaa jedhanii yaadu. Nagaadhaan qaama dhufuu barbaadu kamiyyuu faana mootummaan nagaadhaan dubbatee xumuruudhaaf araaraan dubbii hunda hiikuudhaaf qophaa'aadha. Waamicha dhiyeessaa ture ammas jala bultii bara haaraa kanarra teenyee bara 2016 keessatti Oromiyaa keessatti bara sagaleen qawweetti cufamu Oromiyaa keessatti waggaa darbee jechuun bara 2015 keessa mootummaa naannoo Oromiyaa darbee sammoo mootummaan federaalam waraana bilisummaa Oromoo waamicha araaraa yoo taasisum yeroo tokko hin dhagaamne. Waamicha araaraa waggaa darbee qofa keessa yoo xiqqaate yeroo 100 qaamota mootummaatiin irra deddeebiin waraanni bilisummaa Oromootiif dhiyaateetii jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa addatti ammum irra deddeebiin pirezidaantiin naannichaa waamicha waraana bilisummaa Oromootiif yoo taasisan bara 2015 keessa deddeebiin dhagaamaa tureera. Oromiyaa keessatti qawween hin barbaachisu rakkoo jiru mariidhaan furannaa yoo jedhanis 1-2 hin dhagaamu. Haa ta'u malee ammum waamicha taasisuun alatti ammum dhugaa fi qabatamaan lafatti wanti raawwatame hin jiru. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa akkuma duraanii dhuma bara 2015 irrattis waraana bilisummaa Oromootiif waamicha araaraa dhiyeessaniitii jiru. Bara 2016 keessa qawwee tokko Oromiyaa keessatti hin barbaannu Oromiyaatti nagaa buusuu feenam rasaasa tokko hin dhukaafnuun ammum waadaa pirezidaantichaa kanaati. Dhugumam Oromiyaa keessatti waraanni bilisummaa Oromootiif mootummaan naannoo Oromiyaa fi federaalaas araara buusanii bara 2016 kana keessa ammum Oromoon nagaa ni ta'a. Akkasumas ammum darbee ammoo mootummaan waan jechaa jiru kan ammum qabatamaan lafatti gabbuusaa mootummaan akka mootummaatti bara 2015 keessa yeroo meeqa waamicha araaraa dhiyeesse kan jedhu ammum bal'ina isaa isin biraan geenyam. Hanga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun ammum yaada keessan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota baay'ee biraa akka dhaqqabuuf like share godhuu hin dagatinaa isiniin jennam. Odeeffannoo keenya akkuma jalqaba irratti jennee mata duree dhimma rakkoo nageenya Oromiyaa keessatti adeemaa jiru akkasumas ammoo bara 2015 Oromoon maal keessa ture jedhu irratti xiyyeeffanna. Mootummaa naannoo Oromiyaa akkasumas ammoo mootummaan federaalaa waraana bilisummaa Oromoo waliin tibba kana gara Taanzaaniyaatti ji'oota 4 dura deemuun isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee ammoo erga bara 2018 ministeerri muummee aangootti dhufe Oromiyaan takka nagaa argatte hin beektu. Ministeerri muummee aangootti dhufu hordofee ammum waraanni bilisummaa Oromoo Eertiraa irraa akkuma galeen ammoo cinaan tokko bosonatti kan hafe. Waraanni kun ammoo ergasii booda yeroo adda addaatti qaamonni mootummaa waraanni kun qawwee akka lafa kaa'ee galuuf waamicha taasisaa turaniiru. Waamichi isaan taasisan ammum waraana kana waliin mari'annaa osoo hin taane ammum waraanni kun calliseetuma akka ijoollee qawwee lafa kaa'ee akka galu gaafachaa turaniiru. Mootummaa federaalaas ta'e kan naannoo. Kabajamaa caffee kana fuulduratti qaamolee hidhatanii naannoo keenya keessa socho'an abaa'oo shaneen akka araaraan galu kabaja olaanaadhaan maqaa uummata keenyatiin gaafachuun barbaada. Naannoo Oromiyaa keessatti ammum qaamota mootummaa dabalatee waraanni bilisummaa Oromoo nagaa Oromootiif takka hawwii isaan qaban ifatti mul'isanii hin beekanimi. Lamaan isaaniiyyuu qawwee jaallatu. Lamaan isaanii ammoo nagaa Oromootiif hawwiin isaan qaban takka argame sin beekum. Addatti ammum waraanni bilisummaa Oromoo yeroo adda addaatti marii gochuu nan barbaadam bakka qaamni sadaffaa jirutti jechuu yoo dubbatu qaamonni mootummaa ammum marii jedhamu kana ammoo bakka qaamni sadaffaa hin jirretti akka ta'uu barbaadu. Qaama sadaffaa qaama afaffaa waan jedhamu hin jiru. Namni karaa nagaadhaan qabsaa'uu barbaadu biyya kanatti karaan isaa banaadha. Lolli kamuu qaamni hidhate kamiyyuu
karaa nagaatiin qawwee isaa lafa kaa'ee gaaffii isaa dhiyeeffachuu qaba kan jedhu mootummaan ejjennoo qaba. Mootummaan ammoo yeroo adda addaatti waamicha araaraa ni dhiyeessa. Waamichi araaraa inni dhiyeessu ammoo waraanni bilisummaa Oromoo qawwee lafa kaa'ee akkuma kaleessaa been akka deebi'u barbaadu. Kanaas ammoo mootummaan araaraa jechuutiin alatti ammoo wanti qaama sadaffaa hin barbaanneef akkuma kaleessa ammoo namoota akka Jaal Daawud Ibsaa fa'aa Eertiraa irraa galcheem itti taphatee ammoo magaalaa Finfinnee keessatti mana hidhaa keessatti ugguree taa'u kanas ugguru barbaada. Waraanni bilisummaa Oromoo ammoo kana hundarraa sodaa waan qabuuf jecha bakka qaamni sadaffaa hin jirretti galuu hin barbaadu. Haa ta'u malee ammoo bara 2015 akka fakkeenyaatti yoo fudhannem bara 2018 irraa rakkoon hamaa ta'us ammoo barri 2015 darbe kun akkaan Oromoodhaaf hamaa ture. Oromiyaa keessatti bakkoota dura waraanni bilisummaa Oromoo hin dhaqqabin hedduutti waraanni gaggeeffamaa tureera. Inuma ammoo mootummaan federaalaa waraana bilisummaa Oromoo maqaa jedhuun uummata nagaa haala suukanneessaan ajjeesaa tureera. Darbe ammoo diroonii kaasuun uummata nagaa bakka tokkotti rashanee dirooniinis akka malee rukutaa tureera. Kanaas ammoo maqaa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun irra deddeebiin haleellaa raawwatamanidha. Mootummaan naannoo Oromiyaa kana dura ammoo irra deddeebiin ammoo qurxummii balleessuuf bishaan gogsuun barbaachisaadha jechuunis waltajjii adda addaa irratti dubbachaa tureera. Kana osuma jedhu ammoo waraanni bilisummaa Oromoo bakkoota adda addaa to'achaa turaniiti jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo bakkoota hedduu haa to'atan malee mootummaan waamicha araaraa jechuun waamicha yeroo adda addaatti taasisaa tureera. Waamichi taasisu kun ammoo lafatti jechuun qabatamaadhaan wanti argame garuu hin jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo karaa nagaatiin akka galu ammoo addatti mootummaan naannoo Oromiyaa bara 2015 qofa keessa yoo xiqqaate yeroo 100 ol waamicha taasiseera. Kana jechuun ammoo pirezidaantiin naannichaa waltajjiiwwan argate maratti waraana bilisummaa Oromoo maqaa shanee jedhu waamuudhaan akka galu barbaadu. Kabajamaa caffee kana fuulduratti qaamolee hidhatanii naannoo keenya keessa socho'an abaa'oo shaneen akka araaraan galu kabaja olaanaadhaan maqaa uummata keenyatiin gaafachuun barbaada. Amma waa'ee araaraa ni dubbannaan kaaninaan iskiriir yoo Oromoon tokko ta'e probleemidhaa jedhanii yaadu. Nagaadhaan qaama dhufuu barbaadu kamiyyuu faana mootummaan nagaadhaan dubbatee xumuruudhaaf araaraan dubbii hunda hiikuudhaaf qophaa'aadha. Kanaafuu har'aas lafa kanarraa Wallaggarraa ergaa tokko dabarsinaaf. Qaama hidhatee bosona jiru kamiyyuu koottaa qe'ee keessanitti nagaadhaan galaa isin hin jennu. Waamicha dhiyeessaa ture ammas jala bultii bara haaraa kanarra teenyee bara 2016 keessatti Oromiyaa keessatti bara sagaleen qawweetti cufamu Oromiyaa keessatti bara nagaan itti bu'u rakkoo garaagarummaa jiru karaa nagaatiin karaa dimokiraatawaa ta'een kan itti furraa akka ta'u asumaan irra deebi'ee waamicha koo dhiyeessuun barbaada. Pirezidaantiin naannichaa waltajjii hundarratti waraanni bilisummaa Oromoo akka galuu barbaannam karaa nagaatiin akka qabsaa'u feenaa jechuunis waamicha ni taasisu. Haa ta'u garuu ammoo marii godhuutu barbaachisaa jechuun hawaasni osoo eegum waraanni kun qawwee akka lafa kaa'ee galu pirezidaantiin kun ni waama. Darbee ammoo muummichi ministeeraatis akkuma pirezidaantichaa kanatti qaamonni waraanaa keessa jiran qaamonni qawwee hidhatanii bosona keessa socho'an akka galuu jechuunis waamicha ni taasisu. Yeroo dheeraadhaaf ammoo qaamonni kun bakka qaamni sadaffaa jirutti mari'achuu hin barbaannu jechuun mootummaan dubbachaa turus dhiibbaa hedduu irra gaameen mootummaan ji'a afur dura ammoo waraana bilisummaa Oromoo waliin marii taasisuudhaaf Taanzaaniyaatti imale. Kanaas ammoo waltajjii tokko irratti mootummaan federaalaa jechuun muummichi ministeera biyyattiin ergaasaa taasiseen booda ammoo waraana bilisummaa Oromoo waliin Taanzaaniyaatti mari'achuuf deemna jechuun waltajjii gubbaatti dubbate. ነክሸኔ ጋር የሚደረገው ድርድር ከነገ ወዲያ በታንዛኒያ ይጀምራል። አባው ሸኔ ወሊን ወሊገልቴን በሪ ታሲፈሙ ኢፍታን ታንዛኒያatti ni eegalama. Ergasii booda guyyaa sadaffaa irratti ammoo qaamonni lamaan marii Taanzaaniyaatti jalqabu isaanii namuu quba qaba. Haa ta'u malee ammoo mariin Taanzaaniyaatti imalee hawaasni Oromoo akka malee hawwiin eegaa ture osoo hin milkaa'in hafe. Qaamonni lamaan marii taasifame kanatti hin milkoofne garuu ammoo wantoota baay'ee irratti waliif galleerra waan garii irratti waan waliif hin galiniif marsaa lammaffaa jalqabnaa jechuun dubbachaa turan. Marii marsaa lammaffaa jalqabnaa jedhanii turan san garuu
hanga aduu warraatti cilee bishaan buute taate hafte. Osoodhuma Oromoon ammoo bara 2015 keessa ammoo rakkoon mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo ni xumuramaa jedhame eegamuu garuu barri 2016 dhufe. Bara 2016 dhufe kana sababeeffachuun tibba kana haasaa kan taasisan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa waraana bilisummaa Oromoo ammas irra deebiin bara 2016 keessatti qawwee tokko Oromiyaa keessatti dhukaasuu waan hin barbaanneef Oromoon akka boqotu waan barbaannuuf jecha waraanni kun qawwee lafa kaa'ee karaa nagaatiin akka galu jechuun waamicha taasisan. Waraanni kun akka galu malee kanarraa kan hafe ammoo marii taasifnaa, marii marsaa lammaffaa Taanzaaniyaa sun jalqabnaa wanti jedhamu hin dhagahamu. Haa ta'u garuu ammoo marii kana dura ammoo marsaa lammaffaa itti deebinaa jedhan sun osoo kallattii mootummaan itti deebinaa jedhem waan tokko ture. Oromoof nagaa hawwuu dhabuu mootummaa kana irraa inni jalqaba akka mul'atu ammoo waraana bilisummaa Oromootiif waamichi inni taasisu akkuma galu qofa. Waamicha bira kan araaraatiin xumurraa waliin deemnee mari'annaa jedhu garuu bal'inaan hin dhagahamu. Bara 2015 keessa irra deddeebiin bakkoota adda addaa waltajjiiwwan argata hundatti mootummaa federaalaa darbees mootummaa naannoo Oromiyaa waamicha araaraa dhiyeessuus garuu waamichi isaanii takka lafatti qabatamaan mul'ate hin beeku. Bara 2016 kana ammoo qawwee dhaga'uu hin barbaannu mootummaa naannoo Oromiyaa jechuu hordofe waraanni bilisummaa Oromoo deebisaa laate hin qabu. Haa ta'u garuu ammoo qaamonni kun bara 2016 kan rakkoo isaanii furatanii Oromiyaadhaaf nagaa ni buusu moo nagaa hin buusu kan jedhu ammoo haasaa pirezidaantichaa irra dhaabbanneem waan dhufu walumaan bulle ilaalla.